Ati maqaa jaartii teetii lubbuun si baate. Waadaa seente amma booda isin harka isin hin tuqu. Asii booda nu harka deebi'e atis nun komattu. Waan an godhaa isiniin jedhe yoo gootan isinilleen hawaasni bal'aan waan an ajaja isinirra fudhadhe waan an godhaa isiniin jedhe yoo gootan ibsaa fuudhetiin manallee yoo geesse wanni ol naqa like subscribe koomentiin keessan koomentii nagaa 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 araara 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 yoo jettan fuudhee mana isaa mana mana isaa keessatti gadhiisee mana isaa geessee gadhiisinii dhiisee jechuudha. Viidiyoo kanaa gad Hawaasni bal'allee nun komatu firrillee nun komatu mataa isaa addaan facaasa'an. Tuqinaa dachaas yeroo bahu hin dhayinallee haa kutuun jedhee namni tokko na tuqe haa jedhu mee hin kijiba. Bada kijiba alba'a gaagoota. Si bira dhiisuu wallaale seeta. Eeyduu kararraa eenyu si jalaa qabe wayita gadi baatu nama tokko rogite nama tokko dhoofte oluma kaatetu malati jettee shut jettee baate. Mee ka gootummaa qabdu ka hayyummaa qabdu ga harkarraa ee harkarraa hiikkatte maa ibsaan hunoo ibsalleen si macinaa jira maa irraa hiitee biraan deemin muddama albaatii gannaqaa erga achii fiide si argu jira bara kaameeraan taa'ee si laalu jira bara. Akka ati itti yaaddu na dhibe malee. Baay'ee jagni keessan gadhiisee baay'ee haada qurxee baay'ee ofirraa hiikee baay'ee. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakaatu kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya akkam nagaa jirtu fayyaa keessani jirra gaa akkuma isin argaa argaa turtan dachaas qabaa ganna dhiisaa anatu tankaarfii fudhata akkanan isin godha jedhee egaa ijoolleen jalaa guuruudhaan tankaar wanni inni godhin hin turre jechuudha. Ijoollees baafnee jira. Yoo herreega kee hin beekne, yoo humna kee hin beekne hin tattaafatin namatti hin deemin harka naman tuuta. Dhugan sii himaan. Bada jolka yaa xurxuru. Herreega kee yoo hin beekne humna kee yoo hin beekne hin tattaaffatin. Afaan qabadhuutii adabadhuutii taa'e. Ani bara lakkoofsa kuturii kophee keetiitiin si beeka. Akkan yoon barbaanne akka feene si godhuu nama danda'uudha bar nuti. Humni nuun madaalu gonkumaa hin jiru. Humni anaa fi abdii waa godha jettee tankaarfii fi maal fudhadha jettee ati kama osoo ati harakaa gootu jiraa kan keessi qabnee qat goonee si hiine deemnee ijoollee baafne jechuudha. Qat goonee si hiine wannoo bira si geessine jechuu si galchine akka barbaad yeroo sanitti waan barbaanne si godhuu ni dandeenya garuu sirraa dantaa hin qabnu dhimma sirraa hin qabnu nuti. Amma saraaraa ni fudhatta taanaan ni fudhatta. Fudhatuu baannaan Sittin himaa na dhaga'i dachaas rakkoo guddaa ka qabu ka ibsallee akka miinu nu goosisaa jiru kasillee akka ajjeefnu nu goosisaa jiru mataa keeti dachaas sittin himaa na dhaga'i. Mataa qulfii gootee calliftee dunuunfattee hin deeminiiti. Way nama laayyoo nu seetaasa. Bara anaa fi abdiidha. Sii galaami. Sii galuu baannaan an si jalan galu. Uf kabaji. Dhaabadhu uf laali. Sarara diimaa seenutti hin jira moo seenutti hin jiru jedhu uf laali dachaas. Maal jechuu keeti xurxura akka keetii kanaan xurii kottee jalatu nutti hin geettu. Ish wala abdii sirra odoo dhorguu baadhee abdiin si ajjeesa ture. Abdiin si kuchisiisa ture. Maali ati garuu nama akkami? Dhaabadhu gaa ga'ee si ga'ee jira. Amma dura si qixaanne si hin ga'u. Narraa kafalatuu barbaaddaa? Ha? Yoo kafalatuu barbaadde maamme haga na qixaaxxe san si tumuun barbaada si qixaaxuu barbaada jedhiti akkasii as kottu harkan si kenna aadii narra geessita. Buduun lola tokko malee yaa'ii tokko malee harakaa tokko malee aboo kana ish waan argaa namaa hin qabne. Kanaaf dhaabadhuuf ilaali mee bakka jirtu. Dhaabadhuuf ilaali akka deemaa jirtu. Dhaabadhuuf ilaali gara deemaa jirtu. Ani jala sarareetiin sitti hima. Dhaabadhuuf ilaali eessa deemuu jira jedhiiti. Ani maali jedhiif ilaali. Sirri dachaas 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 jedhanii hamilee si godhanii harakaa si godhanii nu harkatti hin du'in. Haa nuti cinqii hin dandeenyu. Barsi kuchisiifnellee gumaa nama kafaluu danda'u nuti. Si dhabamsiifnee gumaa nama kafaluu danda'u. Ibsaa bakka hin buutu raabadhu irraa. Ati nama ibsaa bakka bu'ee ibsaa falmatuu miti. Haa falmattuuf ijaarteen isaa yoo barbaanne nuti gadhiifna. Nuti ibsaa adabbii itti kennuufi malee ajjeesuufi miti yookaan miidhuufi miti abbaa kana maal irraa miidhame kana gara irraa miidhanuu hin qabu. Maal isarraa goona? Maal nuu godha yoo du'e? Umaa nuun godhu. Umas nuun godhu, umallee nuun godhu, umallee nuun godhu. Maaf nun dhiifne? Maa nu jalaa nafne? Wanni nuti isa qabne isin akkana godha. Dhaaduunii miti bar hojiin argisiisuudha. Nuti tankaarfii ni fudhanne nan fudhachuudha. Nu bira dubbiin takka hin jiru. Kamaraa asirra deemte mee ijoollee xixiqqoo miskiinaa wali guurtee mana tokkotti wali qabde maal gochuu edda nyaachuu edda ati. Baafa egaa ijoollee si harkaa. Abdiin haa jiraatu si harkaa fuudhee jira ijoollee. Amma dachaas akka itti baate beektaati. Eenyu gasi dhiise beektaati. Maamme gasi dhiisee bar. Naggassi dhiisee bar. Ka galbaatee gabbaatee amma ofirraa albaatu akka nama haadan hiikkatee haada san eenyu akkasiidhe laalaa sitti godhe maaf si biraa deeme an osoo gasi dhiisuu hin feene akkasiidha. Akkamiin yaaddan isin? Dachaas akka gad dhiisamu natu godhe. Lammata nu harkattu wagaa amma gaafa qixaana hiinee ibsaa bira geessine mataa jabachuun isaa nu abdiin isa kuchisiisa. Saniif mucaa jalaa gad dhiise. Maaliif amma duraayyuu narkatti dhukkubsate waan ta'eef dhukkuba lammataa kanarratti bayyanachuu hin danda'u. Akka du'uun beeka dachaas. Nu harkatti du'aafiin gad dhiise. Abdii ajjeesafiin gad dhiise. Nu waan biraatiifii miti. Na gad dhiise maal fedde? Xurxura akka waan humnaan baate akka waan ofii baate qabaa ganna dhiisaa jette. Ish aboo maali immoo. Bar beekamiin harka kee laalaa godhee siideetiin si dhiisee bara achi si siisee ibsan laala jedhee si biraa deemee bara. Nama si eeyduu tiyya si bira dhiisuu wallaale seeta. Eeyduu kararraa eenyu si jalaa qabe wayita gadi baatu nama tokko rogite nama tokko dhoofte oluma kaatetu malati jettee shut jettee baate. Mee ka gootummaa qabdu ka hayyummaa qabdu ga harkarraa ee harkarraa hiikkatte maa ibsaan hunoo ibsalleen si macinaa jira maa irraa hiitee biraan deemin muddama albaatii gannaqaa erga achii fi deessi arguu jira bara kaameeraan taa'es laalu jira bara akka ati itti yaaddu na dhibe malee ba'ee gaa jagni keessan gabbabbabbabba gadhiisee ba'ee gaa haada qurxee ba'ee gaa ofirraa hiikee ba'ee gaa Aboo odoo ati hiitee baate maal goonaa ifaa jabna ani maal godhaa maan beekte kana qalbii uummatallee hin cabsinu jechaaf jechaaf hin gassi dhiise ana gassi dhiise dachaas hin beektu malee na gassi dhiise anatu gassi dhiise. Akka nu harkatti duutuun beeka. Amma marsaa kana qixaata keessa si qabnee of eeggannoo isa dhumaa of eeggannoo isa dhumaa taraafmata hin qabne sii kenninee gad si dhiise. Yoo sii gale akkuma ibsaa of eeggannoo manatti seenee ibsa dhaabadhu nurraa gad taa'i nu jala hin barbaadiin nun tuqin jennee mana keessatti itti seenee of eeggannoo itti kennee biraa deemee dhumarratti fuunee harkatti deeffanne. Hin dide gaa. Ibsa didee miire. Ibsa didee bara wanni san tankaarfii san hunda nageesse. Amma dachaas gad si dhiifne si dhukkubsate dhukkubsarra tarra dhufte namni kun ulirra hin bayyananne jedhee si dhiise. Dhufnaan zarraf qabaa ganni dhiisa maammeenatu ajjeesa ibsaanatu ajjeesa cittee si keessaa hafte jechuudha uleen. Na tumaadhaa jettee dhuftee harka kennatte. Tumaa kanarratti abdii waan si ajjeesuuf akka maleen sodaadhe. Lubbuu kee baraaruuf jecha waan san dalage malee akka isin hin beeknetti gadhiise. Gadhiiseetiin jira. Ana gadhiise. Harka laalaa itti godhee eeyduu tiyya guutuu kararraa qabee lees abdiin otoo achi jiraatee bahu ittuun dhiisuyyuu. Fursaa abdiin bahe sanitti hin fayyadame. Akka deebi'u ajje anaa abdii immoo akkan itti amansiisu waan beekuuf amansiisus waan danda'uuf ta'uu baannan isaayyuu deebiseetiin hidhama. Ajaja kiyyaan deema. Ajaja kiyyaan hojjete innillee yoo hojjete. Hojjetuu baate taanan ibsaa wajjin hidhama. Isa gadhi ibsaa gadhiisetiin isa hidha. Abbaa fedhe nan hidha abbaa fedhe nan hiikaan. Amma gaa zarraaf dachaas dachaas bahee bahee anatu baase maammen barbaadu isuma sanuu bara kamaama bahee bahee jettan deemee fuudhuu ni nama dandeettii itti qabu bara deemee isa fuudhuu danda'an deemee jaartii isaa fuudhaan amma booda deebitee sin sin tuqan jaartii teetiin fuudha. Kijiba bada kijiba jaartii tee fuudhee yoo fuula kee duratti maaliin siin jedhare hin qixaatiin qixaaxa irraa daangaa hin qabne kana ufiin dhufta jaartii tante jaartii tanteetiin si fuudha amma booda harakaa takka gootee dachaas dhugan sitti himaan kijiba bada kijiba bada alba'a jiraachuun barbaaddu jaartii tee wajjin maal gootaa hiraarte sillee Bar yeroo nu qabnu maamme na jalaan ajjeesinaa siin jenna maamme rabbii jedhiiti waan barbaadde mallaqa na si mallaqa irraa hin fedhuuti numarraa qabachuu dandeettaan jedhee. Jaarsa kee kana yoo nurraa qabachuu dandeette yoo nurraa hidhachuu dandeette nu isa tuquun feenu hingaa Jaarsa kee nurraa qabadhuun jedheen an. Hayyee rabbii si uume sodaadhu gannuu dhiisi gadi naa dhiisii jenna siistama kana dhaadde ofirraa gadhiisi. Siistama kanaan gadhiise malee odoo abdiin na bira jiraatee gadhiisuu iyyuu hin danda'u. Leesh isa chafa kaga hin dhiisu abdiin nan beeka nan dhabamsiisa abdiin. Akka taraa tana dachaas kutuu shakkii takka hin godhu shakkii tokko hin qabu. Maaliifi marsaa lammataa harka kiyyatti deebi'e waan ta'eef namni kun harka kiyyatti du'urra abdii siistamaan ijoollee yaasi jedheeni homuun jiran ijoollee deemi baasi Zaynabbi qofa jira qorannoodhaan irra geennee jechuudha. Ijoollee yaasi jedheeni abdiin akkasitti dhaqee ijoollee guutuu yaase. Galata qaba. Haa deemu malee ni shawwadame. Innis maaliif dachaas akka gadhiifamu yookaan akkanaan gadhiisu hin seene wayita deebi'u argitanii jirtan gaa dallanuu isaa isaa dhugaadha ittiin aaru'an. Leesh waan fedhii kootiin gadhiiseef osoo na dha'ellee abdiin rakkoo hin qabu. Maaliif aarirraa na dha'e jedheetiin fudhadha waan ta'eef agas maraa miti leesh waan ofii dalageefi. Of eeggannoo itti kenneetiin gadhiise dachaa sinan. Isa dhuma. Yoon inni harkaan irraa hiikellee kaameeraa fuula duratti gurra itti godhuudhaaf maqaa itti godhuudhaaf lash itti godhee haadaa fiyyannoo fuula kaameeraa kaa'ee fi biraa deeme. Leesh yoo akkas hin godhin abdii ofirraa amansiisuu hin danda'u. Addaan fotto'e. Lash goo itti goote isaa hiikkatu kaameeraa abdii jala yoon hin qabe ni amana. Sistama saniin biraa deemi. Hin tuqinaa dachaas yeroo bahu hin dhayinallee haa kutuun jedheen namni tokko na tuqe haa jedhu mee hin kijiba. Bada kijiba alba'a gaa goota ati ofiin baate. Homa argite ofirraan alba'in udaani. Akkuma asii kan nyaatten xawaaliin udaaniin hagam mar'imaan daakee qulqulleessee addaan baasutti. Homa argiten alba'in. Maammee wajjin leen taphatti hin deebiin amma booda. Taphaa na wajjin itti hin deebi'in. Sii meetiin jira jala sarariyaan. Ati maqaa jaartii teetii lubbuun si baate. Osoo isii maamme na jalaa lammata nurraa dhorgadhu je waadaa seente amma booda isin harka isin hin tuqe asii booda nu harka deebi'e atis nun komattu uummanni Oromoo uummanni Oromoo illee nun komatu hawaasni bal'aa illee nun komatu firri illee nun komatu mataa isaa addaan facaasa. Asii as harakaa takka godhee. Of eeggannoo isa dhumaatiin gadhiise. Of eeggannoo isa dhumaatiin siistamaan baase. Odoo dachaas bahuu baatte bahuu dandeettii qabaate. Wayyoo wayyoo wayyoo. Simaa wal sobna. Kama odoo inni raasarra deemu dhaabbadhu harka duwwaa fuunee meeshaa takka harkaan qabnu nuti. Wayita dachaas hin fuune. Meeshaa tokko nurra hin jiru bara nurra. Akkanumatti dhufneetuma marsineetuma sochootee haga tokko fiigullee yaalii godhe sochootee beekadhu maammee fi abdiidha jenna. Nan ajjeesinaa jedhee akkam akkasii fuudhee fuudhee isina fuula keessan duratti qat godhe hidhe jechuudha. Irra deemuu wallaal, kuchisiisuu wallaal, dhabamsiisuu hin wallaal, qixaaxuu hin wallaalle maaliif Fursaa abdii saniif fayyadameetiin gadhiise. Abdiin deebinaan gadi ima kuchisiisa, ima dhabamsiisa jiraa isaa wallaahi ni ajjeesa. Nan beekaa. Ni ajjeesa. Saniif san saamadhe an. Amma gaa akka waan ofiin bahee gad deemtee hin alba'ii waan argite hoo. Qaanfadhu eeybiidha naman sobin naman kijibin. Ni beeyta akka si goone gaafa harka na kenna turtes akka irra turte ni beeyta. Maammin akka lafatti akka nama gadi hin dhiifne lafattis akka nama hin tuqne ni beeyta. Ani nama garaa jabaatuu miti nama garaa laafu garuu nama osoo itti himu osoo dhaabbadhu jedhu osoo dogoggoraa jirta taa'i jedheen yeroo sadii yeroo afur itti kennee dide tankaarfii fudhadhaan ol ka'ee akkanuma namarra tankaarfiin fudhuu baran maraataa miti fayyan qaba. Of eeggannoo itti kennee sadarkaa mana isaa ga'ee of eeggannoo itti kennuutiin ga'an. Achi booda yoo inni sanirra dide adabbii itti malu, adabbii leenjii malu, barnoota isaa malu isaa kenna. Achirra qabuu danda'a malee takkitti maangaa walitti buuneef walitti hannoo jenneef nama akkana achi jedhee ilaalu. Akkana achi jedhee. Kanaaf gabbaatee waan argite hin albayni. Dumaashi obbolee atis dachaas hin qabadhu jaarsa kee. Jaarsa kee qabadhu nurra. Lammata deebi'ee harakaa takka godhee ani siifii isallee waliin fuudha. Taraa tana warwaatteen harkaa baaftee miiree dumaashi. Bar dhugan siima. Taraa tana warwaatteen harkaa baafte sii dhiisetiin jira. Ummataafis siifis dhiisetiin jira. Amma boo dhiisetiin jira. Amma booda itti deebi'ee Maammeef Abdii akkana godha jedhee harakaa takka godhe si wajjiin fuudha. Sii fi isallee bakka takkatti hin guura. Mana taa'ee sanu mana taa'ee bilbila qofaan aloo qabaa fidaa dachaa sin jennaan daqiiqaa akkasii fidan nan beeka. Ijoollee san qofaa miti waraanna miliyoona akkana qabna akkana akkana qabna. Asii miti sii as magaalaa takka keessa wajjin jiru dhiisii ka asii xalaatuu fidaa yoon hin jedhe fiduun fiduun salphaadha. Biyya barbaade irraa nama barbaade yoon hin xalabadhe bakka an jirutti naanii fidan. Caasaa qabnaa jechuudha bakka hundaa. Kanaaf amma booda waa'ee kee haasa'uu hin barbaadu. Amma booda waa'ee kee asirra bahee dubbachuullee sheemiidha waan ta'eef. Deebinaan tankaarfii sirra fi sirra fudhachuudha. Ittiin ijaarsa kee mucaa dhumaa ishee atis qabadhu yoo sii hidhame hidhadhu manatti. Yoo sitii dadhabe jedhiitii gabba'i akka wajjin daafan sin dhoof akka wajjin daaraa sin goone waliin fuudhamta taraa tana akka san hin taane waan gootu. jalaa gori jalaa bahi. Waan an godhaa isiniin jedhe yoo gootan isinilleen hawaasni bal'aan waan an ajaja isinirra fudhadhe waan an godhaa isiniin jedhe yoo gootan ibsaa fuudhetiin manallee yoo geessi jettan fuudhee mana isinii geessa. Mana geessi gadhiisi maamme attaan yoo dhukkubee yoo miidhameellee waldhaannee nyaachifnee obaafnee fuunee maatii isaa keessatti deebifnee isinii dhiifna garuu sharxii naa seentan waan an godhaa isiniin jedhe godhaa. Jalqaba laayikii fi saskiraayipii fi wanna ol naqa laayik saskiraayip koomentiin keessan koomentii nagaa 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 araara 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 yoo jettan fuudhee mana isaa mana mana isaa keessatti gadhiisee mana isaa geessee gadhiisinii dhiisee jechuudha. Viidiyoo kanaa gad dhumaa daawwadhaatii achi booda walitti dachaana. Amma dura hin dhaabaa isiniin jedheetin ture yaa'ima kanaayyuu kan itti na deebisiise ibsaadha mataa isaati. Nagayaan ni araaramna jedhee kadhachaatiin ture. Hunda isaanii kadhachaatiin ture. Kadhadhee kadhadhee kadhadheetiin dadhabe. Dadhabee jennaan abdii jalaa qabee abdii wajjin araara buufne tan gara tankaarfii seenne abdiin akkamii araara buufta jedhanii yaalii irratti godhan. Yaalii sanarra dhaabbanne ibsallee maanoo seene jechuudha. Tapha keessa seene adduubame. Amma namni ibsaa barbaaddan namni ibsaan gadi haa dhiifamuu jettan namni ibsaa gad dhiisaa maatii isatti jettan tole arraba takka hin fedhu jalatti. Yoo guuramuu feete malee yoo dhabamuu feete malee nagaya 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 onnee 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 veediyoo kana sheer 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 wal jalaa yoo gootanii addunyaa tanarra marsiiftanii nagaya buuftan nagaa nurratti labsitan nagaya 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 jettanii onnee ol nayxan Mucaa fuunee manuma deebifna bakkuma fuunetti mana isaanii beekna waan ta'eef fuunetu maatii isatti keessa deebifne bira deemna yoo itti qalaa jettan itti qalla waan itti qalluun immoo as ergitan. Gara fuunee itti isinii qallu hin qabnu nuti.